keessatti lammiin Itoophiyaa koronaan shakkame bakka adda bahee keessa jiru haalachi jiru maal jedha? ناس اللي أم فكني في الشجرة سيكوبا هذا ميت حركة إنسان سرّا هين تفني سيكمل عجائب جدا. إثيوبيا كورونا فيروس إلى أمة أفسكت إن ستايسو الركعة وجرو إجا أوجيسا. هل تبيه كنكسر كونتاكت تريس كوتشا جرمات من داي دات أبدا. جلانا بلاي كوبيسيرا كان سنيف بيسو أنزال على متعدساتي. kan jalqabaatiin Itoophiyaa keessatti lakkoofsi namoota COVID-19 qabaman 16 ministeerri fayyaa biyyatti beekse. Magaalaan Adaamaa Finfinneen alatti bakka vaayirasiin kun itti argame taatetti. Ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa miidiyaaleef kennaniin lakkoofsi kun dabalaa jiraachuu isaatiin tarkaanfiiwwan dabalataa fudhatamuu qabanii fi rakkoon kun hammaachaa yoo deemeef qophii godhamaa jiru ibsaniiru. እስካሁን ኢትዮጵያ ውስጥ በሞት አደጋ የገጠመን ባይሆንም 16 ሰዎች hanga ammaatti Itoophiyaa keessatti duuti mudate jiraachuu baatus namoonni 16 qabamuu isaanii qorannoon mirkanaa'eera. Lakkoofsi kun haalaan dabalee gara du'aatti akka hin ceene of eeggannoo guddaan kan barbaachisu ta'uu hubatameera. Daandii xiyyaara Itoophiyaa ilaalchisuun kana dura imala gara buufataalee 30 godhamu dhaabnee kan ture yoo ta'u har'a ammoo gara buufataalee 72tti imala godhamu adda kunneerra. Torbeedhuuf haala saalaallee buufataalee biroottis imala godhamu ni dhaabna. ወደ 72 ዴስቲኔሽኖች አቁመናል። አሁን ባለው ሁኔታ በቀን በአቨሬጅ ከ50 ሰው ያልበለጠ ወደ ኢትዮጵያ haala amma jiruun jiddugaleessaan guyyaatti namni alaa galu 50 hin caalu. Namoonni biyya alaa dhufanii baasii addaa of baasanii turuuf barbaachisu hin qabne har'a sa'a boodarraa eegalee gara Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Finfinneetti geeffamu. Achitti tajaajilli fayyaa kan nyaataa bakka ciisaaf wantoota barbaachisoo biroon haga humni danda'e akka guutamuuf murtaa'eera. Dabalataan torbeewwan dhufan lamaaniif manneen barnootaa cufaa ta'anii akka turan murtaa'eera. ተጨማሪ ሁሉም ትምህርት ቤቶች ዝግ ሆነው እንዲቆዩ ተወስኗል። ባለፈው kan kana dura torbee lamaaf murtaa'ee turetti dabalataan kan itti fufuudha. Ogeeyyii fayyaa wajjin wal qabatee tarii kan soorama bahan yookiin kan leenjira jiran akkuma loltuu qophaa'anii akka ta'an mootummaan haalli humnaa olii yoo isa mudate waamicha kan godhuuf waan ta'eef ogummaan of qopheessanii akka turan dhaamuun barbaada. ልክ እንደ ወታደር ዝግጅት እንዲያደርጉ እንግዲህ አዲስ አበባ ላይ ከ134 በላይ የማቆያ ቦታዎች ከ44 qophii waliigalaan hamma Finfinnee keessatti siree 44,000 kan qabachuu danda'an bakki 134 qophaa'ee jira. Galma barkumee dabalatee dhaabbileen hedduun adda bahanii uummata keenya balaa hamaa dhufuu malurraa baraaruu fi du'a hir'isuu karaa dandeessisuun mootummaan tattaafachaa jira. መንገድ ለመፈለግ መንግስት ከፍተኛ ርብርብ እያደረገ ይገኛል። Koreen ministeerota dinagdee biyya irratti rakkoo weerarri COVID-19 qabu salphisuuf murteewwan dabalataa murteessuu isaas ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsaniiru. የመጀመሪያው 5 ቢሊዮን ብር ገደማ Tokkoffaan birriin biliyoona 5 ta'u bittaa meeshaalee ittisaa fi yaala dhibee kanaaf akka oolu kan murtaa'e yoo ta'u baankii biyyaalessaa irraa birriin biliyoona 15 baankilee dhuunfaaf qofa akka gadhiifamu murtaa'eera. Kuni baankileen maamiltoota isaaniif yeroo liqaa itti deebisan akka dheeressanii fi liqaa dabalataa akka kennan gargaara. Sadaffaan meeshaaleen ittisaa fi yaala kooroonaa vaayirasiif barbaachisan qaraxa malee akka seenani. Afraffaan daldaltoota meeshaalee kana alaa galchan sharafa maallaqaaf dursa akka argatan gochuudha. Shanaffaan tuttuqaa karaa maallaqaa godhamu xiqqeessuuf baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa hanga maallaqaa karaa moobaayilii daddabarfamu akka ol kaasu murtaa'eera. Jaaffaan gatii xiqqaan baankiin biyyaalessaa gurgurtaa abaaboo biyya alaa irratti kaahee ture akka ka'u kan jedhudha. ለጊዜው እንዲነሳ ተደርጓል። Hoogganaan biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadaman lafa Oromiyaa Dr. Milkeessaa Miidhagaa aangoo isaanii irraatii kaafaman. Sababni maal akka ta'e waa'illi keenya Bizuu Warqi Olaanaa gaafateera. Dhuguma yeroo lafaa irraa akkan ka'e natti himameera. Sababni jedhamee aangoota paartichaa faana dubbannu jira. Sunis adeemsa keessatti waan tokko riizarveeshiniin ture wal qabatee waan tokko ka'eera. Kanarraa ka'uudhaan immoo gara waajjira paartii kan damee Oromiyaatti gorsaa ta'uu koolatti malee. Isin amma dhimmoota paartiin badhaadhinaa tarkaanfachiisuu irratti waan irratti waliin galle hin qabdu jedhamtaniiti aangoo irraa kan kaatanii deebitanii immoo gorsaa paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa ta'uun kun akkamitti wajjin deemu? Waan baay'eedha yeroo biraa yoo asirra wayya.
Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti oduuwwan gaggabaabsee isinitti hima. Ministeerri muummee United Kingdom Boris Johnson koronaa vaayirasiin qabaman. Ministeerri muummee Johnson mallattoo dhukkubichaa kan agarsiisan yoo ta'u adda of qoodanii ni jiraatu jedhameera. Haa ta'u malee hojii isaanii manuma ta'anii akka itti fufan himaniiru. UK'tti namootni 14,500 ta'an vaayirasicha yoo qabaman haga ammaatti namootni 759 ta'an du'aniiru. Itiyoophiyaan qoricha koronaa vaayirasii qopheessan jira jette. Beektotni qoricha aadaa fi kan ammayyaa waliin ta'uun Itiyoophiyaa keessatti koronaa vaayirasiif qoricha qopheessaa akka jiran ministeerri innoveeshinii fi teekinooloojii Itiyoophiyaa beeksisee jira. Qorichi qophaa'aa jira jedhame adeemsa qorannoo bu'uuraa fi yaalii laaboraatoorii irra deddeebiin taasifamee darbuun gara oomishaa fi sakatta'insa kiliinikaatti akka ce'u taasifameera jedha gabaasni FBC. Xaaliyaanitti isaa 24 darban kanatti koronaa vaayirasiin namootni 969 du'aniiru. Xaaliyaanitti walii galan namootni 9,134 du'uu isaaniif Ispeenitti ammoo guyyaa tokkotti namootni 769 du'aniiru. Walii galan ammoo 5,000 dhaqqabaa jira. Ameerikaan ammoo haga ammaatti namootni 85,000 ol qabamuun biyya addunyaarraa jalqabaa taateetti. Dhimma itti aanuutiin koronaa vaayirasii COVID-19 chaayinaatti argamee addunyaa guutuu irratti dhibee weeraraa jedhame amma yaaddoo guddaa uumee jira. Biyyi lammiilee ishee hedduu dhabdee jirtu ammoo Xaaliyaanidha. Lakkoofsi namoota vaayirasichaan du'anii 9,000 kan caale yoo ta'u kun addunyaarraa kan jalqabaa ishee taasisa. Amma kutaa bulchiinsaa Lombaardiyaa bakka akka malee miidhame jedhamerraa gara kibba biyyattiitti bal'ataa jira jedhamee sodaatama. Namootni shakkaman hedduun ammoo bakka qophaa'eef keessatti adda bahanii guyyoota 15 tursiifamaa jiru. Lammiin Itoophiyaa duraan biyya yeroo jiraataa turan qondaala mootummaa turanii fi amma magaala Miilaan Xaaliyaanii keessa jiraatan obbo Abarraa Tashoomaa vaayirasii kanaan shakkamuun bakka qophaa'eef keessatti dabarsaa jiru. Haalachi jiru gaafadheera. Appaartaamaan guddaan tokko jira. Bakka immoo kaffaltii xiqqaadhaan galtutu jira mana jireenyaa. Appaartaamaa kanarraa Afrikaarraa, Laatiniirraa, biyyoota Chaayinaarraa hedduun hundumtuu Eertiraa dabalatee, Sumaalee dabalatee namni iddoo appaartaamaa kanarra hin jiraanne hin jiru. Nama 700 hin taana. Nama 700 kana keessaa amma dhibeen appaartaamaa sana gale. Kan gale kara namoota 9 dhibee kanaan shakkamanii nu jidduudha hospitaala kan galan. Kanaaf maal gochuu danda'an namoonni hunduma dhibeen kun miidhaa namoota hundarraa akka hin qaqqabsiisne qoraandarii kan jedhamu iddoo adda si tursiisan nama 650 hin taana magaala keessa nu baasanii naannoo leenjii atileetiksiin tokko jira achi nu qubsiisanii. Bakki isin turtanii haala akkamiitiin kan qophaa'edha? Walirraa fageenyi isaa achi keessatti yaaliin jiru, hordoffiin jiru maal fakkaata? Sharaadha. Sharaa ispoortiin keessatti dalaganidha. Teenisii keessatti taphatanidha. Manaa miti. Qorri namuma guyyaa haala rafuu jechuu dandeessa. Achi keessa addaan inni fageesse amma kutaa amma siidoo kana keessa kara nama 60 hin taana. Fageenya warraa isin qabu achi keessatti ni makanii qofamantee rabbuma kadhattee guyyaa 15 turtu jedhaniiru. Guyyaa 15 kana rabbumtee kara keenya taa'ee qulqulluu taanee akkuma asii baanu maleedha. Bakki isaa irriibafis mijataa miti. Mee yeroo achi keessa teessan kana gamaxiin sammuudhaan maaltu isinitti dhaga'ama? Maal gochaa ooltu? As guyyaa lammaffaa keenya yeroo amma bakka turre kanatti soositti himu eegumsa cimaa sinu godha. Wal bira dhaabbachuu hin dandeessu. Walirraa fagaatta. Poolisiin nama lama wal bukkee akka deemu siif inni hiyyamu as Xaaliyaanii kana keessatti bakka haalli naaf hin mijoofne kana keessa taa'ee kana yaadu waa'ee saba kootiif. Amma fakkeenyaaf dhibeen dhiqachuu dhabuudhaanis akka darbuu dhiqachuun barbaachisaa akka ta'e beekamaadha. Garuu maalinni biyyattii wanta agartu namni beekamaa haa jedhu yoo harka dhiqate namni girrisee laala asitti namni wal bukkee dhaabbachuudha poolisiin si adaba. Anu obboleessa koo nan baqadha asitti lubbuu kootiif. Warrumti immoo mootummaatis yeroo harkallee kan dhiqatan uummata hoo kan barsiisan ta'e uummata ofirraa fageessanii amma Xaaliyaanitti harka maaliif hin dhiqannee miti kan lolli kan keenya kan poolisiin nu ari'u maaliif wal bukkee deemtanidha. Hayyee tole obbo Abarraa gama xiinsammuutiin bakka kana galuun keessan waan isin miidheeru qaba? Baay'ee amma fakkeenyaaf yeroo qorri si rukutee qofaatuyyuu namni ofirra galagalee si laala. Yoo haxxiffatte namni galagalee ofirraa si laala koronaa qofaan dhibamuu dhiisito normaaluma osoo dhibeen kun hin dhufin duratti amma fakkeenyaaf namni yeroo baay'ee hin qofaa hin haxxiffata. Amma yeroo ati haxxiffatte namni hundumtuu galagala inni kun uummataa isaatti dhiibbaa nurratti fidee jira. Nyaata illee amma fakkeenyaaf ashagamee si dhufa hagamitti akka harka isaan sirraa hiixatanii si kennan ajaa'iba jetta.
Mootummaan Itoophiyaa tamsa'ina koronaa vaayirasii uummata addunyaa harka walakkaa ol mana akka gadi hin baane danqee nama 22,000 ol gaaga'e to'achuuf hojiilee adda addaa hojjechaa jira. Rakkoon weeraraa vaayirasii kanaan biyyarra gahuu guddaa ta'uu waan maluuf mootummaan Itoophiyaa bakka yaalaa fi deeggarsa nyaataa akkasumas qophiilee birootti jira. Kun kanaan osoo jiru ogeessi fayyaa dhaabbata mootummaa guddaa tokko keessa hojjetanii fi maqaan isaanii akka hin eeramne gaafatan shakkamtoota dhibee kana hordofanii qorannoo laaboraatooriin adda baasuu irraa eegalee hanga ibsa gabaasotaatti hanqinoonni tamsa'ina vaayirasichaaf haala mijeessan jiru jedhu. Gabaasni qaama mootummaa irraa dhiyaatu gabaasa amanamaadha. Uummanni keenya waan lakkoofsa isaa irratti shakkii qabaachuu qabu natti hin fakkaatu. Garuu maalidha biyya keenyatti amma haga amma lakkoofsi gabaafameeru xiqqaadha. 16 jechuun xiqqaadha. Garuu lakkoofsa xiqqaa kana kan fide nuyi nama baay'ee teestii gochuu hin jirru. Maybe humna biyyattiitu kanan eeyyamne ta'uu danda'a. Namoonni baay'eenutu akka biyya kaanii akka biyyoota Awurooppaa kana baay'inaan qoratamuu danda'anii lakkoofsi namoota dhibee kana qaban biyya keenya keessatti baay'ee ta'uu danda'a yaada jedhuun qaba. Rakkoo kana kan fidu tokko haalli itti biyya kana keessatti kontaaktii tirees gochaa jiru mootummaan baay'ee dadhabaadha. Namni tokko yoo riizaaltiin isaa poozitiivii ta'ee annaawunsi godhame namoota isa wajjin kontaaktii qaban bira gahuun guyyoota 3-4 ol isaanitti fudhachuutti jira. Tiimiin kanarratti hojjetu baay'ee aktiif ta'ee nutti mul'atu. Kun immoo kontaaktoonni dafanii akka bira hin gahamne uummata keessatti immoo haga sanatti akka baay'inaan faffacaasan lakkoofsi namoota dhibee kana qabaniis biyya kana keessatti dafee akka sirriitti hin barannu taasisaa jechuudha. Waa'ee ibsa aangawootni dhimmi kun isaan ilaallatu baasaa jiranoo fakkeenyaaf waan akka dhoksuu fakkaatu wayii nama akkasii jedhanii odeeffannoowwan jiran ifa uummataaf beeksisuu irratti hanqinni waan jiru ta'ee sitti mul'ata. Sababa sanaatiin immoo balaan qaqqabuu danda'u hagamta. Dhugaadha gabaasni isaanii waan ditteel ta'e hin qabu. Akkuma irraa argitan riippoortii namoota 4 yeroo dhiyeessanii baay'ee ispeesifikii miti waa'ee namoota sana bakki isaan jiraatan illee seeraan hin ibsamne. Fakkeenyaaf kan Arfaffaa irratti eeramte durbee umurii 24 sana kaasuun danda'ama. Eessa akka jiraattu wanti caqasamee hin jiru. Gabaasa amma afaan Amaariffaatiin gadhiifameen EPHI itti teestii akka taatee fi poozitiiv akka taate kontaaktii namoota shakkaman irraa haga ammaatti kan beekame hin jirree fi qorachaa akka jiran ibsanii kun gahaa miti. Fakkeenyaaf eessa akka jiraattu himamuu qaba. Eessa akka jiraattu hojiin ishee yoo sirriitti himame namoonni ishee wajjin kontaaktii qaban utuu mootummaan yookaan qaamni dhimmi ilaalu utuu isaan hin barbaadiin iyyuu ofii isaanii haalli isaanitti riippoortii godhanii qaama dhimmi ilaalu bira dhaqanii jiraatu. Amma garuu haala gabaasa mootummaan gadhiisaa jiru yoo ilaallu piroofaayiliin namootaa sirriitti beekamaa waan hin jirreef namni ofiisaa of beekee riippoortii dhiyeessuu hin danda'u. Mootummaan immoo namoota kontaaktii qaban bira gahuudhaaf akkuma sila jedhe guyyoota hedduutti fudhachaa jira. Kuni hawaasa naannoo irratti miidhaa qaba. Lammata immoo dhibeen sun naannoo sanatti akka babal'atu taasisu jechuudha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya gama mootummaatiin qophii fi deebii jiru wiixata dhufu qabannee kan isiniitiif dhiyaannu ta'a. Sagantaa keenya xumureeti kan jiru qopheessaan Galaanaa Balaa ture kan isiniif dhiyeesse Anzaaraa Lamtaa Addisaan ture. Torban gaarii qabaadha.